حريم نسوان، حتى لو احنا ما عندنا رئيس عشان يرحمنا وعشان يسفرنا لبلادنا، انتم ارحمونا يا اصحاب السعودية مهما فعلوا. اذا الواحد غلطان، اذا واحد جاء باع في بلادكم اي شيء غلط، مش كل الناس يبيعوا، اكثر المساجين اللي مسجونين عندكم مساكين خرجوا من بلادهم عشان يدوروا لقمة عيشهم، يدوروا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota fi jaalatamoo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaa fayyaa jirtu? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaraaf sagalee haa taanudha. Sagalee keenya kana nu iyyineef, kiisa uffanneef, kiisa gumaama gurraacha uffanneef, waan feene gooneef namni nu dhaga'u tokko dhabame. Kan nu dhaga'u Rabbiin qofa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam jirtan? Nagaa qabdanii, fayyaa qabdanii? Bakka jiranitti ilmaan Oromoo hunda Rabbiin nagaatti haa ta'u inshaa Allah. Rakkoon ijoollee Suudii rakkoo teenya. Maaliif ilma namaa kana Amaara Oromoo kana osoo hin jenne, rakkoon nama hidhaa jiru hundi nama keenya. Laakiin ilmaan Oromoo har'aan tana wanni isaan hidhaa Suudii keessatti ta'u jiran waan hedduu nama gaddisiisaa, waan akkan akkan inni ibsachuu nuti dandeenyu miti. Daa'imman akkasitti finniisa baasee qaamni isaa tortoree innaa hawwa keessa, nama guddaa fi ijoollee kan hin jenne, shamarranii fi dargaggeessa kan hin jenne, mana hidhaa Suudii keessatti hedduu rakkachuu jiranii. Akkanii fi sagalee bakka jirtanii taataniif, laakiin sagalee taanuufis viidiyoo irrattis nin jaa, live irrattis nin jaa, bakka hunda dubbachuu irratti hin jira. Sagalee taanuufis nuti waan fiduu dandeenyu takka hin qabnu, wanni takka nu harka hin jirtu. Ol baanee haasa'u malee waan takka jijjiirama takka ijoollee tanaa fiduu hin dandeenyu jechuudha. Saniifuu bakka jirtanii warri nurra sagalee qabdan sagalee bakka jirtanii tahaa fi laakiin sagalee taanuufis ilmaanuma Oromooti, afaanumaatitu nu dubbata. Live seenaniiti miikkaa uffatanii haalli isaan keessa jiran, kaan mana fincaanii keessatti fannisa, kaan dhiigaa haqqisee itti du'a. Kanumaan nu dubbisa malee dubbannee waan isinii godhuu dandeenyu, yaa obboleeyyan kiyya, waan takka hin qabnu. Nu hundi warra biyya baqaa keessa jiru, laakiin warri biyya baqaa keessa hin jirre waa godhuufii ni danda'a, ijoollee tana jijjiirama xiqqishaa tokkollee irraa fiduufii ni danda'a. Laakiin nuti wanni nuti godhuufii dandeenyu sagalee maaliif hin taane waan jaaniif, sagalees ni taanaa fi rakkoon ijoollee Suudiidhaa rakkoo keenya. Hidhaan isaan keessa jiran san hidhaa teenya, akka waan nuti hojii hidhaa jirruuti jechuudha. Laakiin Rabbiin furmaata haa fiduu fi inniituma du'aayii godhuuf dandeenye malee nuti waan biraa takka waan godhuuf dandeenyu hin qabnu jechuudha. Saniifuu waan inni Arabiffaa kan xiqqishuu danda'uuf Arabiffaanii xiqqishuu yaada kiyya ibsuu fedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين اللي بيعرفوا عربي واللي ما بيعرفوا عربي، سجناءنا اللي مسجونين في السعودية، يا أخواننا، احنا كلنا مسلمين، أنتم مسلمين وإحنا مسلمين، حتى لو في اللي مش مسلمين. البني آدم يرحم من في الأرض، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا أخي، اللي مسجونين أطفال، حريم نسوان، حتى لو احنا ما عندنا رئيس عشان يرحمنا وعشان يسفرنا لبلادنا، أنتم ارحمونا يا أصحاب السعودية مهما فعلوا. إذا الواحد غلطان، إذا واحد جاء باع في بلادكم أي شيء غلط، مش كل الناس يبيعوا، أكثر المساجين اللي مسجونين عندكم مساكين خرجوا من بلادهم عشان يدوروا لقمة عيشهم، يدوروا الخبز حق العيش حقهم، وأهلهم يدوروا وراهم ويرسلوا 100 ريال. حتى عندكم مش حاجة كثيرة، بس عندنا حاجة كثيرة. روحوا وخرجوا من بلادهم عشان يدوروا خبز ولقمة عيشهم، ما جو عشان يخربوا بلادكم. يا أصحاب السعودية، يرحمونا، ارحموا المسجونين اللي بالسعودية يا أصحاب السعودية، أو يا اللي بيمشوا البلد، ارحموا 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 يا اخواننا، ارحمونا مهما كانت البشرة، ما تفرق بالناس، الروح هي واحدة، الروح واحدة مهما كان. حتى لو كان مسجون واحد ببلاد ثانية ينسجن وفي السجن يجلس وينظلم كذا وهو سعودي، ما كنتوا تجلسوا ساكتين. بس احنا رئيسنا جالس ساكت، ما ادري ايش الحل. بس الحل انكم انتم ترحمونا وتفعلوا حل لهؤلاء المسجونين اللي في السجن في السعودية. افعلوا لنا حل، ارحمونا، ارحمونا، ارحموا. اللي مسجونين، وفعلوا اللي تقدروا عليه. الله يحفظكم والله يرحمكم، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا أخواني اللي في السعودية، يا أخواني اللي بيعرفوا عربي، مهما كان الظروف اللي تخرج الواحد من بلاده، الظروف اللي تصعب على الواحد العيش، اللقمة اللي تخرج الواحد من بلاده مهما كان. مش إنه الواحد غلط في بلادكم وفعل حاجة غلط في بلادكم تسجنوا العالم كله. الحماة والدفاء، الأكياس الزبالة اللي هم لابسينها كأنه حاجة مهمة. اليوم قالوا اللي في السجن ولابس كيس زبالة إنه هو شخص غني معه ملابس. هؤلاء ما بيش معاهم حتى ملابس، الأكياس عندهم غالي، حتى الأكياس بيشتروا. حتى المريض اللي بالسجن ضروري يكون معه دواء. إذا في أطفال، حتى النسوان، يرحموا النسوان، الأطفال اللي عندكم مسجونين المفروض تسفروهم مهما كان الرئيس ومهما كان كيف ما كان، ما بيش عندنا حل من طرف ثاني. المفروض اللي سجنوا واللي في الحبس يرحموا بعض. لذلك يا أصحاب السعودية مهما كان ارحموا السجناء وحاولوا تفعلوا لهم حل مهما كانوا. ما بيش معانا حد دافع عنا، بس أنتوا يرحمونا كإنسان. يرحموا السجناء الإثيوبيين اللي بالسعودية، يرحموهم كإنسان مش كحبوش أو كأنهم إنسان غلطانين. ما بيش بينهم حتى لو غلط واحد، مش 100 واحد غلط. إذا الواحد غلطان وفعل حاجة غلط في بلادكم، مش 100 واحد اللي بالسجن بيغلط، مش 100 نسوان بيغلطوا. النسوان اللي معهم أطفال اللي جالسين بالسجن، اللي يموتوا أطفالهم، اللي يولدوا، اللي مسجونين وهم حاملين، اللي يولدوا هم في السجن. يا أخواننا اللي في السعودية، يا سعوديين، ارحموا سجناء الإثيوبيين اللي مسجونين بسجنكم، وافعلوا لنا حل مهما كانت الظروف، مهما كان الأوضاع، مهما كان. يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. هذا اللي اشتيقوا كان نتشف عليها برينك يا أفان أربال اللي يدو بيخي تكايمو وانت تيوزو هنتهيوني في تكشم اللي تاتو أفان بيخون نموتو gargaarsa ta'eef jeeti warri biyya alaa jirtanis afaan ingilizinyaatiin warri afaan ingilizinyaa beetayyoonii fi qoolbaatanii haasofitanii ijoollee tanaaf sagalee kan taataniif taate akka fedhe ta'uu afaan oromoo kanarra xiqqishoo dhageettii ni qaba. Addunyaan isin dhageessi xiqqishoollee taatu saniifuu yaa obboleeyyan kiyya afaan beekuun namoota bakka jirtanii sagalee ta'aa fi yuutuubara yaman hundallee osoo hin ta'in hanqa muraasa irraa yaada gabaabaa fudhatiin jira. Isaan hojii turtii gaarii godhaan isiniin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya bakki isin dhageessu hojjaa jiraatu jecha guyyaa har'aa wanni isiniif dhufeef yookaan wanni isiniif dhufneef obboleeyyan teenna ilmaan teenna tan Suudii keessa jiran dubartoonnis dhiirris daa'immanis akkasitti akka malee madaanii dhukkubaa jira, akka malee du'aa jiranii jaraaf sagalee haa taanudha. Sagalee keenya kana nu iyyineef, kiisa uffanneef, kiisa gumaama gurraacha uffanneef, waan feene gooneef namni nu dhaga'u tokko dhabame. Kan nu dhaga'u rabbiin qofa. Silaa rabbumaan nu dhaga'u du'aa goonafi namni viidiyoo kan laaltan yookaan kan dhageettan taatan yoo uummata kanaaf waa gochuu warra dandeettan taate uummata kana akka bayaniif haa goonu. Dhumuu jiran ijoolleen akka argitanitti madaanii achi keessa citaanii qabbanaan oo'an qilleensan beelan dhumanii waa hedduu miidhaa guddarra jiran. Sababaa kanaan dhumurra akkasitti du'urra duuni keenya kan oolle maal goona akkamii azabneetiin akka kan teennaa jedhaniitiin ufumaa uffannisanii uf ajjeesu jiran arguu jirtan jechuudha. Silaa abbaan qabnu abbaa qabaanne akkatti ijoolleen mana Suudii hidhaa keessa jirtu guutuun akkuma nama abbaan qabne akka nama yatiimatti lakkaa'amaa jechuudha. Nu hunduu warri biyya baqaa jirru guutuun akkuma nama abbaan qabneeti. Abbaa jechuun mootummaadha. Silaa mootummaa qabaanne namni tokko yoo waa si jalaa ta'e waa jedheetiin yeroo san nama ofii yookaan ilma ofii kararraa kaasaa hatta osoo du'e iyyuu reeffa isaa naa galchaa jedha. Inni immoo akkanatti nu fichisiisu jira jechuudha. Waan jedhu hin beeku. Kanaaf uummata Suudii keessatti hidharra jirtanii fi hidhaan dararamaa beelaa fi dhibeen waa hundaan dararamaa jirtan wanni isin gochuu dandeenyu tokko illee hin jiru. Du'aa isin goona. Rabbi isin haa baasu jenna. Du'aa isin kadhanna. Nu iyyine waa takka gochuu hin dandeenye. Namni fedhe ka biraa iyyeef waa takka fiduu hin dandeenye. Rabbi isin haa baanu sagalee isin ta'uu fi sagalee isin taanullee osoo sagalee iyyaa ollee sagalee kennaa fixanne waa takka isin fayyaduutti hin jirru. Hedduu gaddina. Ala teennee iyyinus waan barbaannes goone waa tokko isin fiduu dhabuu keenyaaf hedduu gaddina. Kanaaf waan goonu tokko hin jiru. Rabbummaan dararaa san keessaa hidhaa san keessaa rabbi nagaan isin haa baasu. Rabbi isin haa baasu jennee yaadna. Waraqaa takka har'a argee ture ta maxxante namoota Itoophiyaa ta'an kan jedhu waraqama sanuu bitaaqa qaban eenyummaa isaanii takka takkaan adda baasanii ilaalla kan jedhu qoonsilaa fi maaliin jiddaa maxxanse kan jedhu waraqaa wayii argee Amaariffaan illee argee. Akkasitti ganaa bitaaqa ilaallee maali maali jedhanii Rabbi waa hunda isin haa laaffisu, Rabbi hidhaa san keessaa isin haa baasu. Homaa waan biraa waan jedhu qabu hedduu gaddee dhibeen teessan dhibee tiyya, madaan keessan madaa kiyya, beelli keessan beela kiyya, si wajjin jirra, du'aa'ima isinii goonaa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Umma Kaanus arraan tana wanni dhufneef ijoollee teenya obboleeyyan keenya warra Suudii keessatti hidhamanii dararamaa jiraniif sagalee maaliif nun taane isin warri miidiyaalee gurguddaa warri filoo qabdan warri jettanii nu komachaa turtanii. Saniifuu arraan tana arrabichaa osoo hin taane yeroo hunda nuti akkuma sagalee isinii taane jirra obboleeyyan kiyya rakkoon teessan rakkoo teenya. Rakkoon ilmaan Oromoo hundinuu rakkoo teenya. Wanniin asitti dhaamuu barbaadu daa'imni xiqqashaan dheengadda biyya Morokkoo keessatti boolla kufee guyyaa 5 guutuu addunyaa guutuu shoororkeesse. Nuti lubbuu daa'ima saniitirra rakisha taaneefi miti. Nuti lubbuun ilmaa Oromoo guyyatti nama 50 oliitu mana Suudii mana hidhaa Suudii mana hidhaa keessatti lubbuu nama 50 oliitutu baha. Daa'imni tokkichaan san guyya 5 guutuu addunyaa shoororkeessee addunyaa guutuu ka afaan isaanii beekuu fi ka afaan isaanii hin beekne jidduu boochisaa ture jechuudha. Nuti garuu lubbuun teenya isaanirra rakisha taaneeti miti. Garuu kun hundinuu mootummaa keenyaa fi mootummaa Suudiirraayi. Silaa ammaan tana Suudiinis nama kee kana biratti hidhaa jiru galfadhu jee dirqama mootummaa keenyatti kennuu ni danda'a. Mootummaan keenyaas nuti lubbuu teenya tana akka kartoonaa takki immoo akka waan hin taane akka nu laalee nu bira kutuun qabu. Lubbuun teenya akka waan lubbuu isaati. Lubbuun teenya akka waan lubbuu isaati. Saniifuu ilmaan Oromoo dhimmi keessan dhimma keenya, dhukkubni keessan dhukkuba keenya, duuti teessan du'a teenya jechuudha. Asumatti wanni niin mootummaa Suudiitii fi mootummaa keenyaaf dhaamuu barbaadu lubbuun ilma namaa tafeetee waa taatu si biratti qaalii ta'uu qabdi. Fakkeenya fudhachuu qabda akka mootummaa mucaa amma dheengadda boolla kufee mucaa ama 5 boolla kufee addunyaa guutuu shoororkeesse sanitti nuti lubbuun teenya guyyatti namni 50 baatu tuni si dhukkubsuu qabdi. Saniifuu ilmaan Oromoo du'aayii walii goona asii teenyee booyaa ooluu osoo hin taane asii teenyee komii walirra gaggeessuu osoo hin taane komii fi qeeqa walirra gaggeessuu mannaa nuti du'aayii rabbii keenya cinnee du'aayii goonee rabbi nurraa haaqee waluu du'aayii goonee akkasiin jaa obboleeyyan kiyya dhukkubni keessan dhukkuba keenya waan sagalee isiniif ta'utti hin jirre isinitti hin fakkaatini sagalee isiniif tahaa jirra yeroo isin agarru ni dhukkubsanna qaamaan dhukkuba garaan dhukkuba qaamni keenya guutuun lafeen teenya guutuun nu dhukkubdi maaliif lafeen teessa waan lafee teenya taateef dhiigni keessa waan dhiiga keenya ta'eef jechuudha. Obboleeyyan kiyya shammarraniitis akkasumatti shammarranii fi daa'imaa fi nama gurguddaa dhiiran osoo hin ta'initti warreen hidhaa keessa jiran hundinuu lubbuun ilma namaa Abiyyi Ahmad takki immoo dhimmi waan kana laallatu isin biratti qaalii haa taatu isin jenna isinillee rabbiin isin rahmata isin keessa haa kaayu. Please nu dirmadhaa nu cinaa dhaabbadhaa addunyaan nu iyyaa warreen nu waliitis miidiyaaleenis televiziyoona miidiyaalee gurguddaanis nu cinaa dhaabbadhaa isin jenna. Please du'aayii waliif goona kanaan isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenya rabbi guddaan isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jecha. Har'a ijoollee teenya Saa'ud Arabiyaa keessatti badii takkaan malee yakka tokko osoo raawwataniin guuramanii jireenya ofii jijjiiruuf biyyarraa ba'anii guuramanii mana hidhaa keessatti dararamaa jiranii dhibdee huccuun isaanirraa dhumtee miikkaa uffatanii miikkallee uffannillee sagalee isinii ta'ullee turree lallabnillee homaa takka furuu hin dandeenye ammallee garuu haga dandeenye tokkoof afaan keenya qabannee taa'urraa haga dandeenye. Sagalee isiniif ta'uudhaaf rabbiin guddaan bakka biyya teessanitti isin haa galchuu nagayaan. Rabbiin guddaan bakka jirtanitti hunda keessaniifuu isiniif haa dirmatu. Hunda keessanuu ijoollee, daa'imman, dubartiin guyyaa guyyatti ilmi namaa du'utti jira. Jireenya irraa abdii kutatanii waggaa 3 guutuu keessaa kan jiraate osoo abbaa fedhee utaatee abdii kutata. Namni tokko tokko immoo maaliif abdii kutatanii obsitanii jedha. Waggaa 3 guutuu obsanii jiran dhugaa qaban ijoolleen mana hidhaa sun keessa jirtu dhugaa dubbachuu fi waggaa 3 guutuu namni osoo achi keessa taa'u huccuun isarraa dhumtee, namni huccuu namaa ol kennu hin jiru, namni waan nyaatanii dhugan namaa ol kennu hin jiru. Waan sila ilmi namaa daa'imni xiqqoon takka nyaanne nama meeqa nyaatanii achi keessatti jiraatanii dararaa cinqiin hammana jedhamne isaan irratti geggeeffamaa jirti. Gifii irratti deemaa jiru kana qaamni dhimmi hundi keessanuu dhimmi kun dhimma keenya. Ijoolleen tun kan dararamaa jirtu ijoollee teenya, ilmaan keenya, obboleeyyan keenya, abbootii teenya, haadhotii teenya jettanii hundi keessanuu biyya jirtan mararraa ijoollee Su'uudii tanaaf akka dandeettanii sagalee ta'uu fi hin irraanfatinaa. Yeroo hundaa ijoolleen teenya immoo Su'uudii Arabiyaa keessatti rakkachaa dararamaa jirtan hunda keessanuu nutillee ala jirra malee akkuma waan isin wajjin hidhaa jirruutti dararaa keessan dararaa teenya. Yeroo isin jireenya keessan jireenya gadadoo jiraattan nutillee jireenyuma gadadoo isin wajjin jiraannaa, isin wajjin qalbii teenya hidhamtee jirraa. Yeroo kamuu haga isin furmaata tokko argattanii nutillee ala jirra malee akkuma waan nama furmaata tokko malee jiraachuutti jiruuti. Jajjabaadhaa, obsa qabaadhaa. Warri mana hidhaa keessa jirtanillee, warri mootu ala jirtan ijoollee kanaaf haga dandeettan sagalee ta'a, lallabaa fi qaamni dhimmi ilaallatutti beeksisaa fi mootummaa keenyallee Rabbiin garaa haa laaffisu. Gara Rabbummaa ka garallee nama jabeessu, ka garallee nama laaffisu, warra mootummaa Su'uudii jirullee ka jabeessus Rabbumaa, ka garaa nama laaffisus Rabbumaa. Nagisee social media irratti ol ba'e namoota namummaa nagaa miskiina wayii fakkaatee ol ba'aa, garuu ijoollee tana osoo ijji namaa akkanatti agartu achi keessatti dararaa fi gifii isaan irratti deemu tana itti dhiisuu hedduu gadda guddaatu natti dhagama. Ijoollee teenya guyyaa guyyatti du'aa jirtuuf gadda kiyya kan nutti dhagahamu ibsachaa, ijoollee teenya ta lubbuu hafanii mana hidhaa keessatti dararamaa jiraniif sagalee kiyya dhageessuu barbaada. Dhaamsi kiyya kanuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoota hundi addunyaatti irra jirtan hundinuu gadda keessa jirrus ni beektanii, uummata hidhaa Suudii keessatti miidhamaa jiruun, kan dhukkubarraa dhiiga haqqisaa jiru, kan cittaawaa jiru, qabbanaa fi oowwaan kana kanaan miidhamee jiru hundaa'u isaanumaaf sagalee taana jennee dhufne. Du'aayii goonaa fi dura du'aayiin eegalla. Dhiifamaan salaamtaa booda du'aayii godhuu qabna sila. Salaamu alaikum. Yaa Rabbi, warra hidhaa Suudii jiruuf, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ni dandeessaati. Garaa laaffisi, mootummaa zaalima harkaa Rabbi isaan haa baasu, nagaa warra isaanii biratti haa galchu. Rabbiin ni danda'a. Haajaa isaanii Rabbi haa baasu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Egaa kanumaaf dhufne. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtu? Ilmaan Oromoo marti keessan bakka jirtanitti nageenyi kiyya isin biraa gahu. Akkuma beekamu uummata Suudii kan hidhaa jiru uummata keenya Rabbii hidhaa keessaa haa baasu. Rabbi isin haa laaffisu, isinillee Rabbiin kadhaa. Warri sagalee ta'uu fi dandeetta, warri beejii gurguddaa qabdan, warri namni haasawaa keessan dhaga'u sagalee ta'aa fi nuti waan isin goonu qabnu Rabbuma isinii kadhanna. Garuu gadda guddaan nutti dhagamee waan nu goonu dhabnee callifnee. Rabbi isin haa baasu, biyya keessanitti Rabbi nagaan isin haa galchu, biyya keenya illee Rabbi nagaa godhu, mootummaa illee Rabbi laaffisee karaa nagaa, karaa lammii fi karaa biyyaa nama karaa biyyaa galchu haa taasisu. Kanuma jechuun dhufee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa akkuma gartee obboleeyyan kiyya jaanitti gartee obboleeyyan kiyya gartee waa hunda haasawanii kan jiranii, an garuu waan hin dabaloo jiraate wal gartee waan muraasa jechuudha. Akkuma gartee amma duras gartee kanuma namuu iyyannee miidiyaalee adda addaatiin garuu iyyannee turre, garuu nama muraasa of galchanii caljaan. Yoo cal jennee mootummaan Itoophiyaanis cal jedhe achumaan si galee, garuu yeroo muraasaaf oo iyyinee yoo cal jennee wanni hundi achumatti hafte jechuudha. Saniifuu tattaaffii ati mataan kee obboleettii gartee keessa azabamaa jira. Ati yoo akkasumatti anamma mataa kiyyaaf obboleettii kiyyaa gartee hidhaa keessa jira. Baatii 7 isii garaa qabdu keessa seente. Garuu hanga ammaa hin baane. Hidhaltee moo waan gartee isiin irra jirtu nam tokko qofa hin jiru jechuudha. Walaa silkiinis gartee sila silkii hojii gartee waa wajjin haasofne haala isiin gubbaa jirtu gartee ni beekaa ture. Garuu akkamitti gartee isii wajjin gartee waaniin gartee jireenyicha keessa silkii wajjin gartee yookaan gartee networkiin waan jechuun ni ulfaata jechuudha walumaa galatti jechuudha. Saniifuu haa iyyannu, akka cal hin jenne. Saniifuu namuu gartee waan qabdan ka gartee Feesbuuka qabdan, ka gartee TikTok qabdan, namuu gartee za'a ammaa tana gartee miidiyaalee, namuu gartee za'a ammaa tana social media gubbatti kan gartee kan itti fayyadamu hin jiru jechuudha. Saniifuu namuu gartee waan qabdanii gartee itti fayyadamaan dhaamsa koo asumaan gartee isiniif dabarsaadha. Akka gartee ammallee cal hin jenne namuu tattaaffii waan danda'u haa godhu isiniin jaa, galatooma.